Ashamaa harka fuunee hordoftoota kabajamtoota chaanaalii kan koo akkam nagee keessanii baay'ee viidiyoo har'aa waliin deebiinii akkam nagaya an nagee galeessa rabbi jira viidiyoo har'aan dhufe har'a yaada qaba yaadni kiyyaas waa'ee yeroo ammaa kana adeemaa jiru innis waa'ee Caalaa Bultaamii innaa kana dura waa'ee galaana irraa dubbadheen ture gaafa ijoolleen galaana waan tatta'e jedhan akkamitti galaana namaa tuqamuu qabu jedhee minaamin dubbadheen ture yaa nama waan tokko bahee Oromoo hin qeeqii maal hin jedhin tuquun hin danda'amu. Caalaan garuu bahee Oromoo qeeqaa jira. Otuu ilmaan Oromoo ajjeefamaa jiranii otuu Jawaar faan mana hidhaa mana dukkanaa keessa dararamaa jiranii nama kana gochaa jiru irratti suuraa isaa postotee bagee dhalatti minaamin mirga isaati abbaa fedhee deeggaruu mirga qaba. Garuu Oromoo qeequmoo mirga akka hin qabne bareechinii itti himnee jirra yoo dhaga'u ta'e jechuudha. Kanarraa kanaaf immoo please gandummaarraa bilisa ta'a. Ijoolleen baay'een kan keessa keessanitti dhibee gandummaa yeroo ammaa kana koronaanuu dhibee argachaa jira. Dhibee wanta dawaa hin qabne garuu addunyaa kanarratti ani gandummaa argee dhugaa rabbi dawaa hin qabu keessa keessanii baduu dide sababa gandummaatiif kana dura bara Haacaaluun biyya Suud Afrikaa keessatti mucaa hiriyaasaa ajjeese jedhanii warri Jimmaa ijoolleen hiriyoonni achitti yeroo waliin Caaluun biratti ajjeefamu ragaan maaliin jiran akkasitti gaafa isaan boohanii himatan sana isin warri biyya isaa taasan jechuudha sababa gandummaatiin warri biyya isaas ta'ee warri sirba isaa jaalatu warri isa dinqisiifattoonni isaa kuni kana ta'uun qabu Caalaan kanan godhuun qabu jettanii irraa lolaa turtan. Garuu akkamitti kan kanan goone gochus hin godhas jechuudhaaf hin godhus jechuudhaaf isin bira hin jirta waan ta'eef hamma sana dhibbaan dhibbatti amantanii irraa loluun kun dhibee gandummaati malee haqa dhaabbatan jechuu miti. Hammas deebi'ee yeroo inni har'a nama Haacaaluu nyaate nama hiriyaasaa nyaate deebi'ee nurratti faarsu waan gaarii godhe jettanii baga ajjeese baga faarse warri jettan dhugaa rabbii jechuun maal akka isin hin jedhuun beeku bichaa rabbiin dhibee gandummaa kana isin keessa haaqu yoom akka isin haqaaf dhaabbattan garuu ani hin beeku. Yeroo hundayyuu ijoollumti gandi keessanii yoo tuqame liqettanii isa kaatanii iyyitan kana waa'ee siyaasaa isiniif hin galli natti fakkaata waa'een qabsoo Oromoo isiniif hin galli taata natti fakkaata Caalaan akkana godhee Caalaan akkas godhee Habiibtii kan lubbuutti dhabee jira bar kan lafeetti caccabee jira bar qabsoo Oromoo kanatti anaafsi homaan goone bar anaafsi taraa namaati bar asuma teenyee jenna malee homaan goone. Garuu kan kana ol godhetu jira. Caalaan dhugaadha. Waa baay'ee godhee jira. Sirbee jira. Sirbi isaa kan nama kakaasu kan animtu sirbi kasaa yoo dhaggeeffadhe dhugaa hedduu tokko kan na kakaasu sagalee baay'ee nama kakaasu fi baay'ee bareeda qaba. Haa ta'u garuu inni kana godhe jedhanii yakka isaa dhoskuun inni kana godhe jedhanii har'a yoo inni badiirra jiru isa deeggaruun jaalala isaa qabdan natti fakkaatu. Namni isa jaalattan tokko badii isaa bakka inni dogongoretti itti maadeemu kana gootee kana sirrii miti karaa sirriin jirtu jettanii itti himuudhaan alatti waan isa jaalattuuf jecha yeroo inni yakka godhe jedhanii ragaa qabnaa nurraa ilma keenya ajjeese jedhanii himatanitti Caalaan kanan godhu jettanii irraa loluun keessanii kuni haqaaf dhaabbachuudha. Kuni miira namummaadha. Mee of ilaalaa mee dhaabbadhaati of qoradhaa jechuun ani maal gochaan jira ani maal deeggaraan jira ani dhugaaf dhaabbadhaa jira moo nama jaaladhu waan an jaaladhu faniin dubbiirraaf qabaa fi jira jedhaaf gaafadhaa. Ani abboleessa kiyya isa wajjin dhaladhe maan taane abboleessa kiyya isa wajjin dhaladhe maan taane yakkamaadha taanaan yakkamaadha irraan dubbadha dhugaa isiniin jedha fakkeessuuf miti. An eenyummaan taane yeroo ammaa kana nama abiyyiin natti faarsu arguun jaaladhu. Okay ani waa gochuu hin danda'u garuu nan Abiyyi mee Haacaaluu isaa miti kan ajjeesaa jiru. Eenyutu Jawaariin hidhee dararaa jira? Jawaariin hidhee kan dararaa jiru Oromoodha. Shaneedha. Haacaaluu shaneetu ajjeese erga jedhanii nama Jawaarfaa hidhee dararaa jiru mana dukkanaa keessatti har'a gabba'anii yoo namni namatti faarsu abboleessi kee dhiingad abboleessi kee inni waliin dhaladhe Abiyyi jechuun poolisii dhalleen abboleessi kee waan ta'eef deeggara Abiyyi natti fakkaata suuraa isaa poostitoon godhiin waan ta'e waan Abiyyi faarsu dubbate dhugaa abboleessa kee isa wajjin dhaladhe koomintii ani barreesseef iskiriipshoot godhee sin agarsiisuu danda'a. Bilookii gochuun hedda abboleessa kiyyuu jechuudha. Eenyumaan taane yeroo ammaa kana harmee ishee nadeessootaat yaada gaarii Abiyyiif qabatu taana mirga isheeti garuu ana wajjin waliin wanna jechuun dandeenyu walii galuu hin dandeenyu. Abiyyi ilma Oromoo miidhaa jira. Bara wayyaanee miidhamnee jira. Haa ta'u barra kamiyyuu Oromoo miidhamaa ture garuu bara kana otoo ilma Oromoo tokko biyya bulchaa jiru Oromoon akkana miidhamuun Oromoon akkana nyaatamuun Oromoon akkana hidhamuun kuni yaani tuffatamuudha. Kun nu tuffachuudha.
ani kan bulchaa jiru ana Oromoodha. Oromoo akkana godhe Oromoon nan tuqu Oromoon naffalmuu yookiin immoo maqaa nan balleessuu bahanii naffalmanii jechuudha yaadni isaanitti fakkaata gaafa inni kana eegalu. Garuu Oromoon eenyumaan taane eenyu abbaan bulchaa jiru nama gaarii nama Oromoof waan gaarii yaaduu ta'e eenyu Tigreen dhufee yookiin Amaarri fedhii abbaa fedhii yoo bulcheeyyuu dantaa sanaan qabu Oromoon jechuudha. Dantaan Oromoon qabu mirgisaa kabajamee fi buluu malee dantaa aangoo natti fakkaatu akka ani yaadutti jechuudha akka wal dhuunfaa kiyyaatti akkanaa galetti jechuudha. Saniin alatti nama ilmaan Oromoo miidhaa jiru dhufee Caalaa yoo hara nutti faarsu inni maal godhe inni eenyu maal yoo qeeqame hoo eenyu akkamitti Caalaa dhuunfaa akkamitti akkas jettanii warri fokkortan kun maali Caalaan eenyu nama mii lubbuu akka qabamii inni qeeqamuu qaba abbaan fedhi waan fedhi gaarii godhe Caalaan keenya bara artistii keenya mii so ani waan inni dogongora godhe itti muu qabu ani akkamitti qeexanii Caalaa goota akkamitti goota okay waan gaarii godheedha sirbeera garuu bakka dogongora qabutti immoo itti maa deemuudha hara waan jaalatuuf yookiin immoo Caalaan waan mucaa biyya keetiif ta'e jedhee ta'eef yoo nama ajjeese nama najjesan jechuun gaariidha ragaa qabnaa mucaa kana nurraa ajjeesee nuu gaafadhaa seeraan jedhanii gaafa isaan iyyaa turan dhugaa rabbii dhibee gandummaa hamma kana namatti cimaa dada Caalaan kanan goonee goota keenya inni minaamina akkatti waliin itti fufuun baay'ee ulfaata dhibee gandummaa kana of keessa haqa yaada sirriif dhaabbadha haqaaf dhaabbadha eenyumaan taane qeeqamees namni nama jechuudha okay yaa nama yeroo ammaa kana nama jiru qeequufis faarsuufis baay'ee ulfaata garuu nama dogongoraa jiru tokko yoo itti nimne nama diina keessatti faarsaa jiru tokko yoo itti nimne akkamitti namni sun ofara namni sun baqaani sirrii godha barharra Caalaa waan inni gochaa jiru kana kaleessa meeqa postotee Oromoo arrabsi har'a ganama kana ka'ee Oromoo arrabsi kaleessa okay dhugii an even mucaan kun maybe mana haraqee taa'ee takka shanaaf irra kana qammasee waan ta'e postotee laata waan jedhee yaadiin ture garuu ganamallee ka'ee machiin irraan galle moo maan inni dhugaa rabbii qoosaa miti garuu na aarsi akkamitti akkana Oromoo qeeqa inni uummata Oromoo kana hunda qeeqee nuti isa tokkicha qeeqneef warra afaan banta warra gandummaa dhibee sanii jechuudha. Xiiqii keessa nama galtanii akka namni isarraa hin buune gochaa jirtan dhugaa. Okay. Inna ani haa qeeqamu jechaan jiru. Ani waan tokkos haa ta'u jechaan jiru. Haa jiraatu garuu mucaan kun bakka dogongoruutti itti himaa. Bakka inni yakka hojjetetti illee haqa itti himaa malee waan jaalattuuf waan mucaa biyya keetii ta'eef inni kana hin goone inni akkasii Caalaan akkana Caalaan akkasii Caalaan akkana jettee foggoruu no ayina faam dhugaa rabbi hin ta'u. Waan takka liqibsamu jechuudha fudhannu namni baay'een fudhatu maybe namoonni fakkaattonni akka kan keetii gandummaan dhibeetti ta'e fudhachuu danda'an garuu namoonni immoo gandummaa rabbilisa isaanii haqaaf dhaabbatan namoota yaada positive qaban kama akka kan kooti jechuudha fudhachuu dhiisuu danda'a isin nageetifii taatanii bakka yaadni keessan hundi nageefetti namni yoo nama tokko qeeqe sirreessuudhaaf malee miidhuudhaaf miti okay maal jedhan Caalaallee ajjeesisuuf fi maaliif warri jetta namni Caalaan haaduu jedhee postuuti hin jiru rabbiin isa ajjeetiin haa jiraatu Oromii dheeraa haa jiraatu garuu Oromoo qeequu arrabsuu ammas mirga hin qabu yaa akka waan ofiisaa qabsaa'ee inni qofni qabsaa'ee wayyaanii ari'ee minaamin of godha barbaada postii isaa namni seeraan hubatee ilaalutti jechuudha. Ji'a lama qabsoo akka nama qabsaa'ee daggala galanii suuraa kaanii deebi'an minaamin haina faam dhugaa rabbii hin ta'u kun jechuudha. Okay. Kanaaf jechuudha. Caalaan waan gaarii hin goone jechaan jiru. Baay'ee cimaadha. Baay'ee sagaleen isaa qabsoo Oromootti qeerroo kan kakaasee waan baay'ee godhee jira. Baay'ee gubazii mucaati. Akkasuma immoo waan gaarii waan inni godheef jecha har'a badii isaa itti muu hin dhiifamu. Yakka inni godhame immoo itti muu hin dhiifamu. Bira turtee warroonni gaafa inni nama ajjeese bira turtee jedhanii warri bira ture. Warri gaafa Caalaan gaafa mucaa sun ajjeefamu bira ture mana tokko keessa kireeffatanii waliin jiraatan warri Caalaa akka malee itti jaalatan koonsertii yoo qopheessanii yeroo baay'ee Caalaa kana wajjin sirbachitti jireenya gaarii walumaan bara dheeraa jiraatan Caalaa akka malee lubbuu ofitti jaalatan fuudhanii waan hin goone irra godhan jedhee hin yaadu'an garuu badii isaa waan ta'eef Caalaan nama nurraa ajjeesedhanii himatanii ragaa qabnaa viidiyoo qabnaa jedhanii gaafa isaan akkasitti buuhan garuu isin Caalaan kanan godhu jettanii irraa wannaa jechaa turtan akka waan bara jirtee wannaa jettu jechuudha. Kanaaf dhibee gandummaa keessaa baha isinii fi fakkaattonni gantoonni jechuudha. Caalaan har'a akkamitti abboleessa isaa du'ee osoo ji'a lama hin gahin
nama obboleessa isaa ajjeesee nyaatee nama dhugaa Haacaaluu baasuu erga mootummaan kun harka keessan qabaanne dubartii Haacaaluu waliin turte san maaliif seera jalan oolchi? Dhibbaan dhibbatti mootummaan kun du'a Haacaaluu keessa waan harka keessa qabuuf miti. Innaa otoo Haacaaluun du'ee ji'a lama hin ga'in akkamitti nama Haacaaluu ajjeese, nama Jawaariin mana hidhaa keessatti dararaa jiru, nama ilmaan Oromoo guyyaa guyyaadhaan ajjeesee dhiiga isaanii dhugaa jiru. Mootummaan kun maybe yeroo dura dhufetti waan gaarii godhee hundumti keessanii baay'ee rukunnee fi faarsnee ol fuunee ilma abbaa gadaa jenneen maal jenneen. Ammas inni waan fedhes ta'u Oromoodha. Garuu waan inni Oromoo ta'eef otoo inni ilmaan Oromoo miidhaa jiru, otoo inni dhiiga ilmaan Oromoo dhangalaasaa jiru waan gaarii godha jennee faarsuu hin dandeenyu. So Caalaan akkamitti otoo Haacaaluun ji'a lamayyuu hin gahin nama Haacaaluu nyaate nurratti faarsuu danda'e. Mee yaada akkuma namaatti jechuudha. Inni yoo deeggaraa isaayyuu ta'e keessa faatti yeroo kanatti Oromoonni yaada namicha kanaaf qabu yaada gaarii miti, namicha kanaaf fedhaa hin jiranii barbaadaa hin jiran jedhee erga Oromoof kabajaa qabaate erga immoo arrabsamuu hin barbaanne yookiin immoo akka Oromoon isa jibbu hin barbaanne akka nuti onni keenya keessa isa haqnu erga hin barbaanne yookiin immoo nageenya uummata wajjin erga hoo barbaade maaliif suuraa namichaa postoteen duratti faarsa. Yeroo kanatti gadda argee jira, Fayyisaa irraa argeera. Gaafa Fayyisaan wayyaan irra isa naa wayya jedhee postote ilmaan Oromoo maal akka jedhan, ijoolleen baay'ee maal akka jedhan yookiin Fayyisaa maal akka godhan argee miti. Inni immoo san argeerraa sanirraa barumsa fudhatu maaliif hanguma deemee hin jedhuun happy birthday deemee hin jedhuun manatti. Abiyyiin deemee manatti happy birthday tu baga dhalatti Abiyyi jechuun hin danda'a. Maaliif postota? Akka nuti qeeqnu barbaade, akka nuti irratti duullu barbaade, akka arrabsamu barbaade, akka ofuma isaatii onnee keessan keessaa fuudhaa na baasaa jedhe. Caalaan jechuudha. Nafsi Caaluun jedha. Caalaan jechuudha. Innaa kanaaf jechuudha Caalaanii ofiisaa naqiiqaa ofiisaa irra duulaa ofuma isaa tuqee Oromoo jechuudha. Dhugaa rabbi ofuma isaa tuqee ilmaan Oromoo warra isa qeeqanii arrabsan kan hundayyuu ofuma isaa dhufee tuqe malee namni isa tuqe hin jiru. Yoo barbaade deemee manatti baga dhalatti jechuun mirga qaba. Mootummaa kanas deeggaruu mirga qaba. Garuu poostotullee maalillee mirga qaba. Garuu irra deddeebi'ee isa nama tuttuqu warra dheengadda qabsoo bartanii maal jedhu inni maal godhi? Bar nama lubbuutti dhabe jira, nama lafeetti caccabe jira, nama baay'ee qabsoo Oromoo kanatti waa baay'ee ta'etu jira. Okay nuti warroonni akka keenyaa taraan humaa hin goone kun haa jiraannu malee inni akka waan adda isaa qabsaa'ee wayyaanii ari'eettarra gaafa namoota qabsaa'ota arrabsuu isi warra Facebookidhaan afaan bantan manaamna jedhee afaan akka taasa'u inni maal jechuu isaati. Inni Oromoo guutuu yeroo qeequ saalfatu nuti isa tokkicha qeeqni warri iyyitan jechuu barbaadeen. Walumaa galatti baay'ee dogongora jira Caalaan jechuudha. Karaa sirriirra hin jiru. Kanaaf immoo qeeqamee sirraa'uu yoo galimmoo nafxanyaatti galuun mirga qaba. Abiyyiin deeggaruun mirga qaba mirga isaati. Garuu ammas taananii waan qabsoo Oromoo faalleessu wayim dammoo faallaa Oromoo hin deeme taananii namni sarraa bu'u hin jiru. Inni siin arrabsa nama arrabsaa nus hin qeeqna. Inni sun qeeqa inni nus hin qeeqna kanuma jechuudha. Kanaaf yoo abbaan of kabaje namni nama kabaja. Yoo of kabaje namuu hin kabaja. Yoo of hin kabajne immoo namni kana dura maqaa isaa dha'ee jira. Garuu inni immoo har'a arrabsa eegallaaniin namoonni itti qeeqaa jira jechuudha. Kanaaf Caalaan walumaa galatti sirrii hin jiru. Yeroo ammaa kana kanaan dura sirrii jiraachuu danda'a, kanaan suura qabsaa'uu danda'a, kanaan dura waan gaarii gochuu danda'a. Ammaaf garuu baay'ee dogongoraa jira. Dhuguma Caalaa hin jaalattan taanaan gorsaanii warri isa maatu itan jettanii caffartan kun bilbileetiin gorsi. Saniin alatti akkanaan afaan hin baninaa jechuu barbaade. Innaa haasawaa isinitti dheeresse daqiiqaa 13 oomaa eegale bakka naganaa suuraa. Viidiyoo biraatti walitti deebina. Warroonni arrabsuu minaaminna jettanillee jiran jalatti hin qoxxoroon. Ciao.